abboonni keenya durii nutis kan jaarraa ammaa afaan qofa osoo hin taane garaa keenyatu damma. Raayyaan ittisa biyyaa jabaan akka sibiilaa biyya isaa kabachiisuuf daangaarra riphee jira. Eessa abbaashiin seentiree taankii hiriire luftee inamanu yoo jette isa ilaaltu ka dhuftee. Utubaan addunyaayyuu anniisaan ogeessotaa Itoophiyaa akka ta'e maddi haayyuuf beektotaa. Na dhageessaa bitamtu warri baandaadhaaf michuu haayyuu Oromoon dhalche kumaam kan akka bichuu. Jaarraa tokkoof walakkaa waan fakkaanneef sodaataa kan kaleessaa baratte nutti dhiitofti mataa. Baandoliin wal sassaabdee ijaartus wanta kamuu garboonfataan kaleessaa nutti hin deebi'ulamu. Jedhee ka'eera raayyaan qaqallaan akka feerroo kan qabsoodhaan dhaabbate kunuunsuuf siidaa qeerroo. Barri gara gaggalee dacheen ol fincooftuyyuu kaleessa haati garaa loogiidhaan milkooftuyyuu. Galma kaayyoo isaanii xiqqaaniif guddaan beekee teessoon jallina isaanii kufeera yeroo eege. Utuma kan argitu warras waan baay'ee gooti. Mee maal tafee gootummaa sitti agarsiifne hooti. Mee teenyedhuma laalla maaluma fida barri lama oon kassaranii maal barbaadde immoo jarri. Durisi akka harree halaakaa gaafa ishiin nutti kaattu harkaa fuunetti keenya rasaasuma isheen baattu. Goonni nu qofa jettee oduun awwaara kaasti. Nutoo bilisoomne irra maal bilisa nu baasti. Nu bilisoomsu yaannaan kaleessa maaltu danqee. Har'a immoo maal fiduufi utaalte akka gaange. Waggaa 27 doofummaa ishii dandeenyee hin jijjiiramtii laata jennee callisnee teenyee. Baandaadhaaf kun hin galle sodaa itti fakkaate. Kanaaf waakuma laaqxe godasiif gubbaan baate. Oromoon biyya bulchuuf hin qabu sammuu ga'a. Isaan mootummaa taanaan dammiyyuu hin hadhaa. Utuu ishiin akkas jettuu abbichuun irraan ba'ee biyya keessa ari'eedhuma lafaatiin ga'e. Duris keessi ishiin beeka Oromoon jabaa ta'u fuuldura isaa ilaallaan maalinuyyuu hin daanga'u. Hattuun mandara keessaa warri kaayyoon ishii yaraa har'a sol seentee taa'uuf barbaadaa jirti karaa. Raayyaan ittisa biyyaa kutataan gaafa roorroo poolisiin Oromiyaa jajjabduun akka feerroo. Jaarraa kaleessaa sana garboonfataa kuffisee dachee Itoophiyaatti bilisummaa uffise. Gola Itoophiyaa keessa ashirtuuf taxxuuf hariyee warra dukkanaan logdutti aduun itti baree. Waa'ee keenya ni beeku durii kaasee hangarraa garaadhaaf wacu malee teessoof dhabanii carraa. Kun immoo akkamittiree mukni sibiila cabsaa jiraan callisee taa'ee reef immoo mardoo labsaa. Sirna kaleessa kufe kaasanii dhaabuuf yaaluun qe'ee ormaa keessatti akka abbaatti of ilaaluun. Akkuma kaleessaatti yoo yaaddan mootii ta'u irriba keessa jirtu kun abjuun addaan ba'u. Isa durii utuu kaasne ni caalaam kan baranaa madaa meeqa soobaan nu callisneef ya jarana. Waan meeqa saamaa turteem dachee Oromoo irraa ammas kan ishiin kaattuuf galmicha beeknee jirra. Oromiyaa qoodanii Itoophiyaa diiguudhaaf akka jaarraa kaleessaa gola keessa fiiguudhaaf gartuu waan baay'ee godhan kallattii garaagaraan kun waan ta'uu hin dandeenyedha abjuudha barabaraan. Qabeenya keenya hatanii bu'aa dhuunfaaf oolchanii utuma urursinuu akka mucaa qananii nu jala deebi'anii albuuda keenya saamaa eenyummaa keenya haqanii maqaa isaanii nu waamaa. Waggaa 27 isaaniif garba taanee bara deebuu yaaddoo kaayyoodhaaf manaa baanee ola deemtota keenya danuu hallaattiin nyaattee bara armeen ajjeefamtu sana dhala garaatti baattee waan baay'ee dandeenyeefi callisnaan akka gowwaa kan kaleessaa gubbaatti ammas nuuf qotti bowwaa. Gadheen silas gadheedha hin beektu maallaan jedhu itti roobsi raayyaa koo jaan argaa ishiin.